Suugoo isaati suugoon isaa akkana jira jechuudha. Kunoo suugoon isaa kana fakkaata. Akkatti bareedu suugoon isaa toomee ilaalaa. Suugoon isaatu sirrii bareeda jechuudha. Akkana fakkaata suugoon isaa. Kun ammoo baaqelaa affeelamaadha. Baaqelaa affeelee baay'een affeelee xiqqishuma jechuudha. Akkana fakkaata nyaanni kana fakkaata bareedaa nyaata bareedaa kana nama hawwatu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashammar kafuun jaalatamtoota fi kabajamtoota uummata Oromoo jira jirtu bakka jiraattan. Qursii irratti qursiidha. Qursii fi fuulii isin hojjechuuf deemaa jira. Baaqelaa zafaa ni bulchine jechuudha. Jiifni bulchine ergasii ammoo isa hojjanna jechuudha. Amma dhiquuf deemataa jira. Kinoorraa dhiqaa jira. Haga xumuraatitti na hordofaati akkamii akka maal akka hojjannu akkamii akka hojjannu goota xumuraa. Ka beektanillee ima hordofaati kan beeknillee hin baratanii haga xumuraatitti na hordofaa. Halkan jiidhee bulee waan ta'eef ganama amma ammoo xiqqishuma ho'i ibiddarra kaa'a jechuudha. Ibiddarra illee hin tursiisu. Daqiiqaa 5 takka ibiddarra kaayaa. Maaliif dheedhiin isaa kun akka xiqqoo ho'i hafuurri dheedhii isaa kun akka keessaa baduuf qofa malee yoo ka bilcheessu ta'e na jalaa caccabee bututa jechuudha. Akkamii akka hojjedhu haga xumuraatitti na hordofaati. Wanta gaariidha waan gaarii barattan jedhee yaada. Haga xumuraatitti na hordofaa isin kinoo asitti ibidda qabsiifadhee jira. Kinoo kun kasalli qabsiifatee jira irra kaa'ee jechuudha. Hin turu baay'eellee hin turu daqiiqaa muraasa daqiiqaa 5 ho'iiti. Amma kinoo akkan ol ganaffalee jira. Erga inni akkana ganaffalee xiqqishuma walumaan dhahee irrumaa baasa jechuudha. Daqiiqaa 5 qofa. Ganaffalee jechuudha haga takaattakuuf daqiiqaa 5 irra hin tursiisu jechuudha. Maaliif yoo booda yoo sirri bilchaate hin caccabaa waan ta'eef jechuudha. Daqiiqaa 5 irra hin tursiisu. Amma immoo kinoo daqiiqaa 5 booda akkanatti keessa naqeera akkanatti xallalee jira. Akkana fakkaata jechuudha. Duudaa isaati xiqqishumallee wanti cabe tokkollee hin jiru. Akkuma duudaa ta'ee jira jechuudha kinoo. Asitti ammoo kinoo shunkurtii karattafadhee qopheeffadhee jira. Kun shunkurtiidha. Shunkurtii kan karattafadhee geessee jira. Asitti kinoo maxabashaa kiyya irra kaayadhee jira. Maxabashaa irra kaayee jira jechuudha. Zayitii irra buusaa baay'ee irra buusu xiqqeessee irra buusaa maaliif mana keenyatti zayitiin baay'ee ittiin hin nyaatamu. Wanta zayitiin itti baay'een fayyadama waan ta'eef asitti kinoo shunkurtii kiyya itti naqadhee shunkurtiin kiyya naa bilchaatee jira. Xiqqoo hin bilcheessaa ammallee argitanii zayitii baay'isee zayitii hin qabu zayitii ittiin godhu jechuudha. Maaliif namni mana kanaa zayitii baay'ee hin fayyadamu wanta zayitii qabu hin nyaata waan ta'eef. Asitti kinoo shunkurtii bilcheessaa jira. Shunkurtiin bilchaataa jira. Hanga shunkurtiin bilchaatuuf akkanumatti waliin dhahaa kana bilcheessa jechuudha. Asitti kinoo shunkurtii kinoo asitti barbaree itti godhadhee jira. Barbaree maankaa kana tokko itti godhee silkiin faallaan harka tokkoon silkii qabadha harka tokko hojjetaa jira waan ta'eef barbaree maankaa tokko qofa itti godhee itti hin baay'isu jechuudha. Maankaa tokko itti godhee isinitti mul'ifne ifa manarraa taate harka tokko hojjaa kaameraa qabee jira. Suugoodha. Suugoon akkana bareeda. Suugoo akkana fakkaatu hojjedheera. Asitti ammoo kinoo timaatimiidha. Timaatimii mafaaqaadhaan faaqadhee mafaaqaa kaarotii wanta garaagaraattiin faaqansan jechuudha. Isaan faaqadhee jechuudha. Asitti illee kinooti. Suugoon akkana fakkaata. Suugoon naa bilchaatee jira. Qulleetii nama bilchaatee jira jechuudha. Boota kana jechuudha. Fakkaata jechuudha. Suugoon sirrii bilchaatee jira. Amma xumurarra deemaa jira. Itti naquuf deemaa jechuudha. Bilchaatee jira. Timaatimiillee itti galee jira. Walumattiyyuu bilchaatee jira jechuudha. Bakka amma xumurarra deemaa jira. Maashaallah jedhaati sirrii bilchaatee jira. Yeroo amma kinoo baaqelaatti naqaa jira. Baaqelaatti naqeera. Baaqelaan kinoo akkuma isiniin jedhe san uummata akka wanti caccabe hin jiru keessa gurguddaadha. Yeroo bilchaate immoo kanarra bareedaa jechuudha. Maaliif yoo caccabe hin bututaa keessatti waxima misiraa ta'a jechuudha. Amma soqiddalleetti dabaladhee jira kinoo amma gara xumuraa deemaa jira jechuudha. Soqiddatti galfadheera. Asitti kinoo qimamii daakkadhaa jira. Qimamiin qara daakkameera. Qimamii daakkame itti godhadhee jira kinoo. Qimamiin kun qarafaadha. Kororimaadha. Ximizziidha. Absuudaa adii.
waan haganaatti walitti daakame jechuudha. Qurunfudiidha. Qonda barbaree kanneen walitti daakame jechuudha. Isalleetti godhadhee jira. Asitti kinoo xumura irra deemaa jira. Asitti illee qimamiin biraallee hin jira kinoodha. Asitti illee kinootti naqee jira. Bakka irraa baasuuf deemaa jira jechuudha. Gara irraa baasuu deemaa jira. Xumuree jira jechuudha. Amma yoo barbaadan namni dhadhaa qabu dhadhaallee fayyadamuu danda'a. Asitti illee hanqulaalillee cabsataa jira jechuudha. Kidaanii cabsaa jira. Hanqulaalillee addatti xabbasuuf jechuudha. Hanqulaaliin tokko tokko boora ta'a. Ka boora ta'e sun ka abashaati. Inniyyuu ofiinuu hin bareeda. Asitti ammoo yoo harkina tokkocha waan ta'eef kaameraa lafa kaa'ee dhaha jechuudha. Asitti kinoo dhahee geesse distii irra jalqaba zayitii buusee distii magogaa irra jechuudha. Zayitii buusee erga zayitiin oo'ee booda waan killeen kenna waan killee faranjii ta'eef jecha irdii xiqqoo irra buuse. Erga irdii irra buusee booda erga inni qulqullaa'een booda fidee hanqulaalimatti galche jechuudha. Kinoo fidee hanqulaalimatti galche amma immoo hanqulaaliin akkana jira jechuudha. Boora isarrallee booda qimamii hin buusaa. Qimamii sun garuuyyuu xiqqoo bifa isaa boorarraa kanarraa xiqqoo hin balleessa. Karariin bichaan kinoo asitti xumuree jira. Qimamii irra buusa jechuudha. Amma boota kanatti asitti kinoo geessee jira. Nyaanni keenya kana fakkaata. Fuulii hanqulaaliidhaan kana fakkaata jechuudha. Daabboo wajjin qopheessee jira. Qursii bareedaa akkana kana yeroo biraatiif dabalee akkasiniif hojjedhuuf yoo barbaadan saabskiraayib laayik sheer gochuu hin irraanfatinaati. Koomentii irra barreessaa wanta isin hojjedhu.